Quraanni osoo hin bu'in dura quraanni hin bu'a ragaan jedhu tokko hin argannaayi. Quraanni ergii bu'ee ka'e booda isaan irratti bu'a waan jedhu tokko ragaa argannaayi. Quraanichi Nabiyyi Muhammad irratti bu'u kuni Aywa gaarii. Jecha Rabbiitii isa jedhuuf quraanaan dura ragaa hin argannaayi. Naa deebisaa. Gaarii. Nabiyyiin tokkollee ka akkana akkana sharxii kana guuttatu sharxii kanaan deemu hin jiru. Nabiyyiin tokkolleen ka sharxii kanaan deemu hin jiru. Fakkeenyaaf Nabiyyi Muusaa alayhi salaam fudhadhu. Quraana keessatti wayita Nabiyyiin Muusaan alayhi salaam ergamu hujima inni hojjetuutu iyyuu ergamummaa isaadha isaan mirkaneessa malee gaafa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala ergulleen ani ergama Rabbi ta'ee dhufe malee akka ati jettu kanaadha miti. Nabiyyi Allah Ibraahim illee akkasuma, namni isa dura dubbate hin jiru. Nuuh illee akkasuma, namni isa dura dubbate hin jiru. Ismaa'il illee akkasuma, namni isa dura dubbate hin jiru. Daawud illee alayhi salaam akkasuma, namni isa dura dubbate hin jiru. Namni Suleymaan illee alayhi salaam akkasuma, namni isa dura dubbate hin jiru. Islaamummaan si deebisu jira beek, Qur'aana irraa si deebisu jira. Dabalataan Nabiyyi Allah Iisaa illee alayhi salaam akkasuma, namni isa dura dubbate hin jiru. Okay? Ani Qur'aana irraa naa deebise jettee miti ree? Nabi Muhammad illee alayhi salaatu wasalaam akkasuma. Garuu ammoo Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa waa'ee Nabiyyi Muhammad alayhi salaatu wasalaam Qur'aana keessa wagguu dubbatu, walammaa jaa'ahum rasuulun min indillaahi musaddiqun limaa ma'ahum wa kaanuu min qablu yastaftixuuna ala alladhiina kafaruu falammaa jaa'ahum maa carafuu kafaruu bihi fala'natullaahi ala alkaafiriin jedhaan. Wagguu wanni ergamaan Allah biraa isaanitti dhufe Nabi Muhammadiin alayhi salaatu wasalaam baana. Dhugoomsaa waan isaan bira jiruudha. Si galtee? Dhugoomsaa waan isaan bira jiruudha. Munawwar Aggaaroo ka jedhu kana naa seensaa ijool. Jarjaraa kana mee takkaan dubbisaani. Dhugoomsaa waan isaan bira jiruudhaa haala ta'eeni si galtee, dhugoomsaa waan isa bira jiruudhaa haala ta'eeni, wakaanuu min qablu yastaftixuuna ala alladhiina kafaruu, achi dura Nabi Muhammad alayhi salaatu wasalaam osoo hin dhufin dura warra kafaran irratti tumsa barbaadaa turan nabiyyii zamana boodaadha dhufuuni jedha. Yahuudonni Madiinaa galaniitu hin turan. Sababni isaan Madiinaa galanii Madiinaa keessa qubataniif nabiyyii aakhira zamanaattu, nabiyyii xumuraattu biyya kana keessaa ergama jedhaniiti. Bakka kana dhufanii qubatanii turan. Wagguu Araba irraa ta'uu arganiitiin jedhan ammoo ni kafaran malee. Dubbachaa turan, Yahuudonni bareechanii dubbachaatiin turan. Isa kana Jaabir fa'aatillee ni dubbatan. Warri yeroo san jiraatan Nabi Muhammad sun ergamin dura jiran. Jarri sun ni dubbatan. Jarri Yahuudotaadhaa kuni dubbachaa turan, nabiyyiin aakhira zamanaadhaa biyya kana keessa baajanii itti godaananiillee qubataniillee gandi isaanii hagammaatu jira. Yoo dhufte sitti garsiisuu danda'a, ganda jarri ijaarteetiin jedhe. Hagammaa jira gandi jarri Yahuudonni ijaaran jechuudha. Qe'een isaan keessaa buqqaan sun hagammaadhaa jira jechuudha. Yahuudonni eegaatiin turan takka. Salmaan Alfaarisiin ragaadha. Salmaan Alfaarisiin ofii isaatii dhufee nama kiristaanaati. Biyya biraa irraa deemeetiin dhufee Madiinaa galeetiin Madiinatti Nabi Muhammadin alayhi salaam qunnamee itti amane. Sababni inni deemee dhufeef waan biraatiif miti. Nabiyyii xumuraattu biyya kana keessaa ba'a jechuudhaaf. Nabiyyii xumuraattu biyya kana keessaa ba'a jechuudhaaf. Si galtee? Ammas ammoo ka akka waraqaa fa'aatillee dubbacheetiin ture kiristaanonni yeroo isan jiran. Nam tokko hin kijibsiifne, warri gurguddaa warri beekumsa hin qaban nabiyyiin Muhammad alayhi salaatu wasalaam nabiyyii ta'uu isaaniidha. Hatta Yahuudonni illee osuma beekan akkasuma morman malee maaliif nurraa ta'uu dhabe jedhanii. Kiristaanonni yeroo isan jiran, fakkeenya Salmaan Alfaarisii, waraqaan fa'aati nabiyyiin dubbatame isa kanaa jedhaniitiin itti amananii jiran. Keessattuu Salmaan Alfaarisiin jechuudha. Si galtee? San wajjiinuu ammoo akka ati jette sanidha miti. Akka ati jettetti seera ati keette sanitti nabiyyiin dura dubbachuu qaba. Ufii dhufee ta'e nabiyyi jechuudha. Yoo akkas taate maal, nabiyyiin hundi isaanii kufa. Wanni hundi isaanii kufa bara akka ati jettu sanitti. Fakkeenyaaf Ibraahimin alayhi salaam eenyutu dubbate waa isaa isa dura? Nuuhin eenyu dubbate waa isaa isa dura? Akkasumallee Muusaa eenyutu dubbate waa isaadha isa dura? Rabbiin ergee jennaan ergamaa ofiin jedhe. Eegasani hojii Rabbi itti kenne kanatu ani gaafa Fir'auna wal mormu osoo ragaa ifa galaanne sitti dhufe moo jedheen. Ragaa inni ittiin dhufe hojii inni hojjetetu ragaa isaa bahe. Akka ergama Rabbiidha ta'e malee. Si galtee? Kanaafuu nabiyyiin tokko isa dura nabiyyiin tokko dubbachuu qabaa jettee akkasitti hin yaadin. Bifti isa bifa saniin hin yaadin. Wanni guddaan nabiyyiin ittiin mirkaneeffamu seenaa isaa duraatiif seenaa waan inni hojjetee, hojii guddaa inni hojjeteedha kan isaaf mirkaneessu jechuudha. Nabi Muhammad ammoo alayhi salaatu wasalaam nabiyyoota keessa namni akka Nabi Muhammad alayhi salaatu wasalaam hojii hojjetee argisiisee hin jiru. Dachii irratti illee kan mirkaneessee uummata illee hoogganee akkana wanni jedhe hin jiru. Ka hordoftoota baay'ee akkana qabullee hin jiru nabiyyiin tokkollee jechuudha. Akkas. Hayyee hayyee, Ustaaz Al-Awwal, shukran, laakiin maal